Rabbiin isa haala kufee waan beeku beekattu ni barbaada hunda wayii. Ayi. Asuma kana haa seenu bar. Maaliif gurbaan womantaan eega qabata hinaafaadha. Gurbaa hinaafaatu jira. Ammaan duraas ammaan duraas nama maarree dhaqattee nama mintoo godhattee jireetuma lubbuu asii dhiba. Namni kun hin jiraatiin. Tamaam akkanatti ammaan dura isaa gartee ableen ajjeesuu deema jedhee abadan ableen ani hin xuqne jedhee nu kaatee kun achi jiru bakka isin jirtu fuudhaa jennee makaddaa isaa bakka rafu gartee miti ableen lama sadii kaatee ta'an gurbaan. Ta'ee dhugaa haa dubbattu gaa dubbatte. Nama Gartee kunoo. nama kanaa Duuba guyyaa Ajaa'iba Dhaabbumee akkasii miti. Akkam- Bar dubbii daan na obalchiisee. Akkam isin dubbii Yaa ni ablee ablee jetta. Isin tun bara waan fedhallee naaf jaartii tiyya garuu Maal? ablee tun beeku waa wayi. Abdi amma ammaa kana fudhattee dhaabbachuu jirtu. Abdi Amma gisee inni dhufe. amma bakka rabbi si fide. Ati guddaa kan nyaamti. Qaanfadhu ablee fudhanneen. Ablee sobaan guddaa kan nyaamti. Gurbaan nu Yaa Rabbi yaa kun ammallee hin gallee miti. Dhiiroo isuma numa deddeema. Bikka kana deddeema. Ish! Akka umarraa sana dhiiroo. Ilmaan isaa na guban, inni na guba. Yaa Rabbi kana kan Rabbiin fudhachuu dadhabe. Ish! Hoggaan mana mana namaatiin dalagee gale. Hoggaan mana namaarraa dalagee gale. Mana kanaan dalaga. Mana kanallee karaa tokko qabanii naan eegan ilmaan kunis. Maqumaaf hin dalee. Ishishee. Akkanarra wallaa qabaa jiraachuu irra wayya. Bismillah rahmaan rahiim. Maali jireenyi kana jireenyi waxxarama. Wayyaa rabbii kiyya mee afurumaan fudhadhaa ati qofa taa'ee. Mee isumanni eessa mee ummanni dhaqe kun? Akka maraattutti fi naasee akka maraattu nu godhee gubbaan kun. Wa ajaa'ibuma qaba ee. Dubbuma baasaatiin dubbiin ture. Rabbummaan naa gargaaru rabbummaan qaba. Inshaallah khayruma mee. Dhawwa abaarsa illee hin qabu dhiiroo maal waan ta'e. Abaarsaan qaba dhiiroo. Wayyaa rabbii kiyya. Haadha abbaa kiyyarraa eebba fudhadheetiin deeme. Haadha abbaa kiyyarraa eebba fudhadheetiin hangana ga'e. Yaa rabbi kasumaa beeka bikkana jallisteen ta'a. Way ajaa'ibuma. Dhiirtuma zabanaatti dadhabnee jira. Wayyaa haadha. Osoo hin geenye loomii gatte. Khayruma fi inshallah. Rabbuma jira inshallah. Khayruma fi inshallah waan eegalitan. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaam alaikum yaa beektan. Maal salaamu alaikum beektan akkan. Maal jechuun? Eessaa dhufte zaatan? Eessaa dhufte? Eessaa akkan dhufuu feeta silaa? Eessaa akkan dhufuu feeta? Zooma dalagaa duraan dalagaa irraati. Dalagaa irraa? Eetus hin gaafanne. Tiyya maal lan gaafatin himee? Zaatana galtaa maali? Zaanati isaaba gootu. Isaan isaaba godhaa oltu maali? Khayrumaa fi khayr. Eetus hin maali? Maaltu asuma maaltu si bira dhufe irra? Maaltu na bira dhufe? Eenyu faa qabee deemu? Qabaatii maal? Akka maatii maal ittiin yaa telefoona kana adda sin baqeessina. Maal taate bamaan Nama maal? hiitaa inni jedhan deddeeffatina. Si jala deddeeffannee haa mee haa Maali dhokkanee garaabaan tun maali? Garaabaan tun maali? Garaabaan tun maali? Barcaa miti kun. Tami garaabaan. Tun maali? Obboli. Tana suma irraa qabee miti ammaartiin koo qabatu waan dalagaa irraa hin dhufe. Haa garaabaa kaneetu ilaa mataa jira jechuudha kana. Garaabaa kistaalee tun beeku kan suma akka eessa yaate sin oolle irra. Intala beekaa kun saamee qaamisa sana arteetti amma dhugaan tun intala beektaami lubbuu jibaasa yookaan. Lubbuu waan abaasta gaa lubbuu baasaa maaltu. Haala isa si beekaa shallee siin beekaa waan itti dalagu maali kanni. Mashallummaan qabu nan arrabsiin gaa. Amma nagee arraba waan hin taane naanis naan hin jeeyin. Narraa dhaabbadhu. Garaabaa sumaa guyyaa dhufee qabee deeme. Dubbii kanaaf barbaaduun dhabee hin asiin karaa harka dheettee asiin dhufte. Siin beekaa na duuba gisee nan deeme hoggayyuu waa na duuba waa dalagde siin beekaa. Ahaa sii dhala waa dalagaa fi ani sii waa dalagattee kana shakkuu jirta gaa. Akka maa shakkuu. An jireenya kiyyaa dadhabe jireenya keetu dadhabe maaliin ka biraa barbaada? Amma na kaasuu keeti silaa. Ati. Maaliin si qaadame? Eh? Ajaa'iba immoo ajaa'iba qabda. Wayii! Ajaa'iba qabda. Wayyaa haadhati jiji. Yaa Rabbi wayya maal badii carraa kiyya maaliif kana goote? Maal taate yaa obboleessa kiyya? Maal ta'e carraan ta'e maal ta'e? Carraan kiyya akkana na godhuu kana haa kunoo. Laala haa amma akkana godhu jirtu. Alaa ol seenu. Manni kun isaa jiruun jirretti hin dhufu. Ilmaan kee akkas. Awwa ilmaanii fi Ati jinni. ganda keessa deemte. Deemtee na shakkitaan uummata nama deemtee. Ilmaanii fi jinni naa samidhe. Siin beekaa isaa shakkii dhuguma takka himtu takkaa dhugaa himteen beektu. Asitti namni qabee fayyada dhugaan himtu. Yaa bobe siin Siin jira beeka. namni kun mana kana keessa seena. Akka tiyaatti. Ni seena ee? Leeshi sen ni seena. Kana fedhu sanuu ni jira ganaan. Qoy siin himsiisaa jettee. Siin Sitti hin himsiisa. fakkaatin. Qoy. Amma hin himtuumi? Maaliin himasaa? Eegaa Waan dhufe. qabu jira, kan hin quba qabu jira, kan hin himu kun. Nagayaan tolaan himi nama as dhufe eegaan hin gabbee. Namni tokko hin jiru yaaboo. Yoo yaa'ii feete malee asii dadhabee hin jiraa ka biraa fitti ol laqa. Aya. Siin himsiisa. Siin himsiisa. Zaanaa geessu haa gargaltu ayee. Haaya mee yaa'iin godhin isa musan irra geeti. Adiitu akkam Tokko namtitti si danda'u si amma harka irraa barbaadan sa. Baay'ee. Halas halas gabaabsi. Zaatee ni beekta tuuti. Haadhiitu aduun naaf himu ta'e waan nama. Za'aan tun tambi gaa zaa Jettee waan malee qabu tolus hin jira. silaawi. Zaa gooni maraatte ati maal taate? Amma dubbii dhiise malee bishaan jira amma. Hin beeku laaladhu deemi. Naasii beekame bishaani. Maal jechuudha gaa laaladhu. Hoo ajaa'iba qabu gurbaan. Ammoo asirraa si baatee quufte qoy gaa. Si ilaala. Hayyee kaa si danda'anaa si danda'anii. Eenyu Manni keessan dawwala dawwala dadhabee kaanisi. Ana dandani warri Si qabeetii. danda'anaa si danda'anii. Yaa maddu kaa warra qabeetii isaan. Waan qabaa barboo qabaan dhalanneeni. Yaa maddu. Maal wareersaa otoo mataa na nyaachaa ooltaan. Yaa maddu. Qabee. Ni yaammadhee. Ish maaluma isaa wama akka rabbiin naffiti. Wama akka rabbiin naqqabe. Hirmatii tanaa hirati tanamaa rabbiin na godha. Yaa rabbii kiyyee. Wayii. Mee akkamiin tagaa ammaa iyyee. Mee yaa rabbii kiyya tana naa qooddeeti. Mee harka kiyya naa qajeelcha kaati. Mee ummata isaanii kana irratti hin dawwalaa. Mee warra keenya kanattis hin dawwalu. Yoo hin dawwale mata biraatii biraa deemnaa hin jaani. Ilmaan kanaan qabaa isaan dhaqaqa. Alla yaa rabbii jabaa. Kaan irra dawwala kaan irra dawwala. Hundi dubbii isaanii dubbii isaan seenu dubbii isaan seenu numa jaani. Mee kana irratti hin dawwalaafi. Yaa rabbii kiyya. Yoo ka danda'u taate haala irratti dubbatu. Guddaa isaanii. Osoo hin ga'inuu gaastiriik na qabe. Khayrumaaf insha Allah. Halo. Assalamu alaikum. Nagaa fayyaa. Akkami nagaa dumaashee? Nagaa fayyaa qabdanii? Nagaa qabna alhamdulillah. Mee eessuma jirta haa jabduu fi si barbaada mee dafiitu manatti kottu. Eessa jirta? Hayyee kottu mee siin eega ammaan tanatti. Fardii fi si barbaada. A'aa saniif himti wa'utti hin jiru bar. Himee dafiitu boqottu. Waan na boochisaa akkas gooti dhuftee si hima malee akkanumatti si himaa miti mee kottu kaa dafii. Rabbuma akkanaan na gubeeni. Ana harabbiin kun jedhe. Ish. Tiyya. Wayyaa rabbi maal taate? Asii waan waan si dubbadhu jiru asii asii tola. Kun maali? Laal harka nan balleessin si himeetu jira nammaan tan. Harka waan si balleessa kana maaltu fide amlee? Icoo lubbuu ta'e feetu. Lubbuun si yafa Eenyumaa as dhufeen siin jedhe. Waan takka quban qabu kaan. Eenyu waan tokko waan qabu. Waan takka quban qabu ee. Dhageetiin jira si duuba namni naa hima information aan qaban. Eenyu si eenyu kan kana siin jiru kun kana ana si ajjeesisu deemudha akkuma hin jarjarini. Dhagarawan namitti seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Nagaa. Mee baga rabbi sitti qottu. Abdi. Seen akkam akkam nagaa. Fayya. Amaani. Nagaa. Waan saal. Seen ta'i. Maali maal taatu? Khayru khayraat. Maal hin jiru? Maal nagaami? Nagaa nagaa lakki. Nagaa maaltu jira miti. Mee booyin usme. Mee jara tokko sun raabbu mee. Jara tokko isaanitti illee waan hime. Maal ittiin himte isaan hunda dawwalee bar. Duuba maal siin jaanne? Dubbii isaa kana seenuutu dadhabanne. Naan jaanis karaa sirkuma irra cufan. Kaanis faranjii wajjin dalagaa dhufuun dhaqqabuu naan jaa. Faranjii hojii yoo dalage namni namatti. Kaanis dalagaan dalagaan dhaqqabu dalagaa jijjiirraa zaanutti hin gubinaadha. Gangaan gamiin dubbii teessan dubbadhaa gisee gisee hunda gisee hunda waliin natti himaa ooltaniif naan jaa. Hay hoggaa wal ajjeeftanuu hoggaa wal ajjeesanuu taziyaani ta'anii hoggaa Hay, akkuma waan gartee hin jedhe rakkoon hin qabu. dhufne. Osoo rakkoon hin dhufne dhufanii daqiiqa takka fidduu dubbatanii deemanoo. Nutiin kun edaanuu namaa fi heeraa fi seera qabu. Amma maa kana gisee dabsata kanaaf nan dhala jira. Ableedha. Faradaa waqti yoo dhugaan sa'in. Dhugaa himi haa dhugaa maal Alo, godhu? Absamat. Aboo Ridwaanis yaa miti mee waliin kottaa. Kottaa mee dubbii ajaa'ibaati. Kottaa mee mana isaaniitiin jira isiniin eegaa kottaa. Kottaan isiniin jedhe. Boo dalagaa fi jinnii firraa dhiisi hoggaa namni du'eehu taziyaa guyya sadi ni tetteessan. Daqiiqa sadiif dhuftanii yoo walitti araarsanii duudeemtanoo. Hay boo nuti nama nama heeraa fi seera qabu. Hay, Nama akkanumatti arjanii tilifoon itti goone tilifoon itti godhuun maal faayidaa qaba? Daqiiqa lamaaf yoo bira dhuftanii gulantaa isaanii irratti haasofitanii hatanoo. Awwa mee mata Faatuma kottaa mee. Isiniin eegu jira kottaa eh. Yalla. Amma mee isaan kana eenyu farra bilbilte mee ati? Absamad irra dawwale. Eh. Waan irrattis Sudaa irrattis dawwale. Nama hundattuu himtee. Nama hundattuu himeef hin jiru. Duba sitti hin dhufne takka. Natti hin dhufne takkaa gisee hunda dadhabee irrumatti hin dawwalaa dubbii tana hin dandeenyu dubbii teessan hin seennuu jedhaniif nu hafan. Kana dura seenaniiti dadhabanii jiran immoo. Taarumatu takka walama akkana na galchan kaa. Qomma qabda haa gaafa dhiyoo san faa. Ajaa'iba. Afachoo gaa egaa gartee dubbiin akka kana taatu taate. Numaa heeruma keenyaa cabsan namni hanga wal fixee waa gartee rakkoon guddoon gartee walirra dhuftu wal eeguun kun dalagaa fi maarree wanni dadhabne jechuun. Lafa jirti abdi takka namni isii ni beekan. Wanni kana isaan sadis waan ijaaniif isii sana duruma daalanii beekan. Ni beekan. Maal na beekan hoo? Yaa'ii dubbata ka gooti namni nama jajaa. Namni Yaa'ii eessattuu gooti dhagee waan isii jaa. Dhugaa isaan isii yaa'ii godhanii beekanii Mee miti. afachoo isaan sana aanaa dhufanii imma aanaa dhufanii afachoo. Meeti yaabtee tana rabbummaan haa baasu. Mee haqa isaa. Mee raabuu raabuu mee ati akkatti aartee keessin fagaatee Wayii. afachoo mee. Wanni kana Eh? hin ta'u. Hirmimmaan nama babbahuu qabdi jechuudha. Laawa. Akkasii miti. Seera seera. Ilmaan kanaas gara na hidha umaatiin jisila. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaam. Akkami nagaa? Nagaa fayyaadha aboo dhufte. Maal immoo fardummaan irraan kana akkanatti hafuura nu qottanii ture. Fardiin jaarsaa jaartii wal lole ichi onni fardiidha waan jirtu. Aye. Annumaa tasaanii jaarsaa jaartii wal lolu waan haaraa haadhi banatte isin kana laa warra heera keenyas cabsee Aye. rakkina gartee inni kun isii tanarratti oofu jiru. Hoggaa himattu kunoo namatti himattee jennaan nama hundatti hime kunis dalagaa faranjiitiin dalaga kun shirkamaadhaan dalaga je'eetuma namuu tilifoonaa waan itti dubbachuu jirra maal naan je'an malee takkaa namni nu iddoo dhufee dubbate hin jiru jedhan isin gaarraan tana wanni Yaa'ii eenyutti isaanii moo? eessa isaanii Yaa'iin isaanii duwwaa dhumti hiraa taalaa kana. Marraa takkarra lamarra ni galchina. Yaa'iin isaanii dhumtu hiraa taalaa kana duwwaa nuti dalagaa qabna gaa'ee. Ammaan dura ammatti dhiyoo mataa ittiin dubbanne boo. Dhanga duwwaa ittiin dubbanne. Aboo guyyuma tokko. Silki guyyaa guyyaa isin natti himatteen silki dawwalee aboo guyyaa kanaan hin dhufaati. Dhufeetiin isin jidduu laala. Amma san booda waa takka ittiin dubbatinii. Jeetti himeeti jee san booda dubbatee jiraanni. Nama dubbata. Mee takka taniin isin hin jiru. Eh? Aboo ati yoo mee takka dhuftanii dalagaa teessan san dhiiftanii iddoo gad teessanii dubbattanii. Yaaboo taraa kuttee takka dhufeetumaan isaan walitti haasiisine kaa walumaanuu jirra guyyaa sani duba waluma garsiisan Amma malee dhala jaarsa maamiire. jaarsaa jaartii waluma garsiisan malee jidduu asiira kaa'uu qabna adeero. Lakki gad taa'anii rakkoo namaa rakkoo jaarsaa jaartii kana gulantaa irratti heerri keenya gulantaa irratti haasa'ee jira. Tilifoonaan akkamitti Aboo bakka Dalagaa sanitti fardiidha. Aboo wanni inni jibbeefan Bakka ani sanitti. sin kabaju. Wanni Jabaa jibbilee qabaa dhibneef isa fide malee. laal wanni jibbilee dhibneef gurbaan amma ablee harkaa qaba. Abdi harkaa qaba gisee isa. Amammaa kana moo Gisee inni ol seene nasiiba isaa abdi na rakku jiru hulaa dhadha'ee inni ol seene abdi. Allah amma gaa baga rabbi si fide ablee ammaan duras akkamatti deemataan dubbiin ablee tun jajjabaattee jirti namni hinaafe nama jisuudha waan ta'e qabu kanaafuu nuti jibbinee dhiifne ati waan jette nuun jii Anammoo inni isin hin nuti isaa immoo jibbinee dhiifne. Dhage wanni inni isin hin jiru. Eh Guyyaa tokkollee dhufnee itti ittiin dubbannee jettan telefoonaan itti haasofne malee. eh kamaraan dura ammaan dura jibbe malee. Na dhagaye gaama. Mee isin dalagaa faranjii dalagaa feetan taa jinni ta'insii dalagaa nutiin kun nama heeraaf seera qabuumi. Eh Jaarsaa jaartiin hoggaa wal lolanii gartee namatti himatan dhufanii iddutti haasa'uun ni jirti moo hin jirtu? ni jirti Heera keenya moo heera keenya? dhugaa ni jirti. Boqonnaan qabdan boqonnaan qabnu jettan. Eh Mee amma isaan lameen kun yoo wala yoo intala tana ka'ee ajjeese nama keenya du'e jettanii dhuftanii taziyaanii teessan moo hin teessan? Ni isa dhugaadha. Ni teessan guyyaa sadii ni teessan. Eh. Duuba sa'aa sadiif rakkina kana hiikuudhaaf maaliif asitti argamuu dhabde? Badi noo tola. Dalagumaan mashguula nu godha tanaa itti hima jira guyyaa agartee yeroo qabdu. Yoo walajjeessan yoo walajjeessan yoo walajjeessan taziyaa teessan moo hin teessan? An dalagaa tiisin irraa hafuura qabu ni beekta yaa abdii keenya. Yoo duute yoo isiin tun guyyaa sana hafuura hin qabdu. Guyyaa san dirqama gaa waan jeeqaan Duuba osoo lubbuun namaan baane osoo gulantaan takkan diigamtee lubbuun namaan baane yoo dhuftanii waliif fayyiftanoo isiniin jedhe. San sirriidha. Karaa haqaati. Karaa haqaati mi? Karaa haqaati. Yoo badii moo badii miti? Badii dha, tana Yoo fudhadha. dhuftanii dubbachuun tun. Badi. Bar. Jaarsa harti qilleensarra walii arraarsan takkaa dhageessanii heera keenya keessatti. Ni jira? Hin jiru. Heera keenya keessa hin jiru. Jaarsaa jaartiin qilleensarrattis waliin himatan. Qilleensarrattis walitti hin araarsan. Aboo obboleeyyan keessa wiliillee hoggaa gartee rakkinaa tokkana jira jaan obboleessoo za'aa lamaaf hayyama fudhadhaati iddutti arkamaa walitti araarsaa heera keenya cabsina obboleessoo. Waliin sana kana Amma beekti akkasi- si yaafadhu. Tamam akkasi amma siima. Warri keenya amma nan dhiisan. Amma- amma Akka yoo akkasi- dhaqa taate isaaf nun galchan. Amma Ilmaan akkasi kana abdii isaan keenya. dhaqa jeetiin Abdii ilmaan keenya. kana jeetiin isaan. Abdii keenya dubashi dubashi dubashi. Ati dhaabbadhu dubashi jajji. Abdii keenya. Kasaraa biraa nurra hin galchina. Gurbaan maraataan. Ani ilmoo namaa nurraa fuudha galcha. Adda baasuu feeta. Addee ilmoo namaa fuudha Adda baasuu feeta. Eh. Gurbaan maraataan ijjeessa. Aboo maraata abbaa hidhataati. Ilmoo namaa. Dhagee. Abdi Dhagee. dhaqe ati waan isiin jiru Eh. adii kana beektaan kabajaa guddoollee sii qaban Eh. waan hedduu isiniin dhagaasi. Eh. Ammoo Abdillee na beeka ee dhugaadha. Ajaa'iba immoo. Ammoo inni kun isuma kan warra fakkaatti dhugaadha. Fayyaan qabdu. Amma na baraachuu fedha bara na gartuu waa hojaa fi godhu gaama namaa jirta. Jee mana kiyya jirtu jeetiin cal malee an gisana kanatti jira waanuma waa hedduu dubbisa waa hedduu Obboleessaan dubbisa. beeku kun. Aboo maqaa nu balleessite bara. Oma kamaanis Maqaa nu balleessite. Obboleessi keessa hin hafaan michiyoo diraree michiyoo maarree godhe. Boon namni hatu wal barbe obboleessi. Meedaa bu'aa manguddoo jiraa bar. Waan isin Manguddoo jiraa dubbii isaati nana. waan isin jettu hundaati. Dhuguma ta'uu qabda jechuudha. Ollaa kana hundaa. Laa akkuma dhallu laa jechuudha. Ollaa kana hundaa siima bara kan qabaatee dubbatu. Ollaatu kan horaa usii ollaa seentee sababa waan dhiisan waan Ollaan silaa nama garee bara sun taa'u si bira yi. Amma gurbaa kana Ollaan silaa nama garee gaafa fuudhe. An dhagee amma isin badii balleessi isin dura. Yaa Rabbii jetti. Ka dalagaadhaaf jecha wali dhiisee wali araarsee ni jee hanga gartee lubbuu gaafa gartee isiin duute san taziyaa taa'u feetanii si'a. Sanis rabbi oolche jedhe. Wiliillee yoo gartee namni keenya isin yaammate dhalaan ta'e jaarsaan narra keeyattee isin yaammatte dalagaa ta'e isin dhiisaa dhaqaa walitti araarsa. Ana maaliin isiniin jiru Aye. isin lameen iddoo tana akka gartee rakkoon akka jabaattee gurbattis gartee waswaasni jabaate kana takka iddoo dhuftanii ho'i dubbattanii. Jidduu kana gaateenyee illee dubbannee gaayoon fi obboleessi kun na duubaa dhufe hin beeku malee. Jidduu tana waan dubbanneeti. Hin dubbanne bilbilumaan. Jidduu tana ani bilbilaan isatti bilbile inni diimuma na jeta. Dubbiin isaa tun bareenumaa alarjik na taate qaama kun hunda na bureessitee huban. Takkaa dhuftee iddoo dubbattee. Hin dubbanne kaasa lamaan waliin Dalagaa dura quba qabna malee. fardiidha lubbuu rafaadha. Namni hinaafe nama halaaka. Yoo ajjeese tasiyaan teessanii. Mateenya. Nama teessanii mire Eh. duuba dirmachuu dhabuun. Sanuu rabbi nu qabe. Eh, Dirmachuu dhabuun tun tola moo badi. Badiidha yoo. Heera keenya keessa ni jirti walitti Hin jirtu, dirmachuu dhabuun. hin jirtu, hin jirtu. Telefoonaa waliin nama araarsuun ni jirti. Hin jirtu. Moo badii ta'e shan kaafadha yeroo Oromoo cabsitan isinii. Yeroo Oromoo cabsitanii badii ta'e shan kaafadha. Ayyoo. Kaafadha badii ta'e shan. Dhiifama. Ni fudhanna waan jette. Dhiifama jenne ba. Ni fudhanna jee. Waan feetillee ni muradhu. Dhiifama jenne. Galatuma galatuma ta'a. Garuu immoo ani wanni inni hin jiru dubbii ijoollee tana lamaanii nuuni fitina ilmoon namaa isaanii hin barbaadu jirti. Kanaafuu Een barbaadu. Hin barbaadu ammaa Amma yoo isin as akkasii miti yoo amma isin as jirtanii miti gisee isin ulaa kana gabbaatan inni abdiin na gubbaa dhaabbata halkan rabbii kana gachiiseen bulan. Wanni hin dhumne hin jirtu dhagaye. Hinaafaanis. Haa duba du'atii irratti teessanii har'aan tana Lakki booda. dhagaye. Waluma toltanii dhiisa. Laawaa walitti nu hin Isin qabnu. wanna meeqa Ani isallee hin barbaadu muraa mataa kiyyaati ani isa deebuun ganaa. Wanni asitti si yaameef illee akka nagiyaan adda nu baastaniif. Laal nuti Duba hiika barbaadda? Hiikaan barbaade. Nuti hiikuu dandeenyu. Maaliin si godhe jiimee waan si godhe jiin jee. Hinaafaa. Waan waan ni beekta. Aboo dhagaye. Gisee hunda abdiin irra dhaabbatta. Dhagaye. Akkamitti waliin sirra dhaabbata? Abdiin irra dhaabbatte ol ol gabbaatee ol deebitu. Faanta laalta. Ati loon ablee sirra dhaabbachuu? An. Dhagaye amma dhagaye amma dhagaye. Akka nama hin beeknetti gara gara gaafata ammas. Dho'isuu barbaaddeeti. Amma dhaabbo dhaabbo amma osoo nuti jirru walitti hin kutina. Dhagaye boo Khaalid amma naasi dubbataa dhagayeeffadhu. Dalagaatti jirta mootiin jirtu. Ittiin jira dalagaa xiqqoo takka. Dalagaa nama dhiifti. Maal dalagaa? Dhagaye. Dalagaa hin dalagu jannaa biraati irraa hin dhageenye manatti himan manatti hin kijibini. Dalagaa xiqqoo takka nu waan qabaatiiti. Dalagaa duraan bareedu duraan teessatti nyaachisu turre ni beekti. Akka namaan dhokoysaniiti waan badiisitti bakka godhatti malee. Baduma si kana dalagaa irraa na buuse amma Waajjii dalagaa. wayiin dalagaa siin jeen. Dhagaye amma dhageeffadhu. Shakkumatu jirta mana arabaatti shaffaatee galatii fooyi. Amma waan Abbaan isin galee na ilmaan kana irraa hin dhageessu dalagaa na biyya dhageessu. kana irraa hin dalagaa ta'anii Yoo wal akka jarri jee dhugaa taate malee na dhageessu na dhageessu. Dhaga'utti jira. Itti jiruu ta'e isin feenaa miti. Eh, Jarri kunuu badii isaanii fudhatan moo hin fudhan? eh, fudhatan. Fudhataniini nuti heera qabna heera walii galla dhugarra walii galla waliin galu. Waliif galu. Bultii tajaajilfadhu takka ji. Naam. Jaartiin tee jaartiin tee mana arabaatis ooltee bakki biraa bakki dhaquu dandeessu akkallee nu jirtu ni dhageenya alaa fi mana siitiif dalagaa malee karaa biraan deemtu. Waan namni sitti nu dhugaa seetee jaartii tee hin alaafin. Dhageeffadhu hoo jedhan isin. Amma dhagaye amma laatta jaraattis dhumte amma teessani na dhageeffadha. Abootii shakkii dhiisi. Shakkii firraa dhiisi. Bultii tee jabeeffadhu. Dhagaye atis qaalii jaarsaa na haalifin. Qaalii jaarsaa maali na laalfiran kanaan booda akkuma inni na eeguun fadha. Hiikkaan hin taatu Na eeguun fadha garuu. Hiikkaan akkanatti hin taatu. Laa Na na dhagaye. eeguun fadhan. Akkatti hin taatu hiikkaan. Ni taati, kan Isin mana nama eeguun ilmaan fadha. qabu. Laa. Ilmaan qisaasuuf yaadu. Laa. Ilmaan kana ifittutti hin qisaasina. Laa. Ilmaan kana ifittutti hin qisaasina. Ilmaan fadhan haa qisaasamanii. Amma duraa'uu rakkoo irra jira. Naaf ilmaan waliinuu. Rakkoo wanni dhumne hin jirtu ni finna. Tanaan marra dhiisi. Furmaanni wanni dhufaarra kan jirtu hiikkaadha furmaanni. Bakka jedhaa bakka iddoo ol qajeelaa. Amma na dhageeffadha. Hiikkaan akkatti hin taatu. Isin nama ilmaan wajji qabu. Mee isa kana wahuma gartee irraa jibbitee gartee akkanatti rakkoo teessan tana rakkoo teessan tana namaan miila keessaa qabaa dhageeyaa. Waan namni isin hin jiru hin dhageena. Booti hawaasha waswaas waswaasa dhiisi. Kannaas. Shayxaanni mana keetii si baasa mana isaas hin geessu. Eh? Maqaa kana ifaa mana irra keessa malee bari waan. Akkasiin Kun egaa mee amma siinillee jee garta Eh. waan akkanaa ta'e yoo jaanii waan ifii qabatanii yoo dubbatanii fudhatu. lakki Kanuma wanni naaf inni irra wal jiru. dhugaa Isa jiru namni kun akkanuma bultii fi tana diiguu ni barbaada. hin barbaadu. Bilaashuma akkanuma lafaa ka'ee hayyee gisee ni deemu jee. Nagiyaa yoo taraa takka nagee qabaate taraa takka nagee hin qabu. Zaa takka yoo nagee qabaate zaa takka nagee hin qabu. Ka'ee deemu. Waqtaa inni ka'ee deemee mana arbaatti shaffaaxaa oola. Hoggaan dhufetti ilmaan kanaaf isarraa hin dalaga. Sanii naan jaa nama naqata.